لك سمعتوا يا جماعة عن هي المرة المطبولة الدنيا بقصتها اليوم على السوشيال ميديا؟ امبارح بمطار بأمريكا مسكوها شرطة المطار ولقطتها كاميرات المطار أيضا، وتخيلوا لما سألوها عن جوازها عطتهم جواز مكتوب عليه اسم دولة غريبة مو موجودة yoo lubbuun nu jiraatte waan baay'ee arguuf teenya. Dhugaa waaqayyoo waan baay'ee nama rifachiisudha. Dhugaa wanti miidiyaa kanarra deemaa jiru ani waan sila jinnumatu akkanatti deemamoo namumatti akkanatti deema. Dhugaa rabbii baay'ee nama ajaa'iba. Akkuma beekamu sooshaal miidiyaa kanarratti wanti guyyaa kaleessatii fi har'aa deemaa jiru. Tokkoffaa irratti dubartiin takka biyya ishiin maqaa dhoofte kuni isperri ispaarniin jedhanii isa maqaa dhoofte. Isa maqaa gaafa dhooftu jammar gogaalii keessatti gaafa charchii godhanii ilaalan biyyi ishiin maqaa dhoofte addunyaa irra hin jiru jechuudha. Galmaa'eetu hin jiru biyyi kun addunyaa jechuudha. Afaan ishiin haasoftus afaanuma namaa walii hin galleedha kan ishiin haasaa jirtu jechuudha. Innaa dubartiin kun gaafa asii kaatee Ameerikaa deemte. Ameerikaa deemtee gaafa Ameerikaa gahee jettu eeyyeen jedhaniin. Achumaan riippoortitti immoo dubartittiin tuni dubartittii tana riippoortitti akkuma namoota kaawwan fattashan ishiis fattashan. Gaafa fattashan jedhanu paaspoortiin ishii hin qabame. Paaspoortiin ishii qabamee biyya ishiin maqaa dhooftu kun siruma addunyaarra hin jiru. Yoo ilaalan iyyuu paaspoortii ishii akkuma paaspoortii kaawwaniitu hundumaa oordinaalumaa jechuudha. Sanirra tara fakkaata jechuudha. Oordinaalumaan hojjetame. Gin dubartiin tun hin dubbatti wanni ishiin jedhamtu tokkoyyuu hin beekamu jechuudha. Dubartittiin tun wanta ishiin dubbattu tokkoyyuu hin beekamu jechuudha. Innaa ashamaa akkam jirtu hordoftoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo isinillee baga nagaa taatan baga naa jiraatan isin jecha. Egaa akka hordoftoota kiyya warroonni immoo chaanala kiyya faaraa taatan sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya taa'e. Akkuma argaa jirtanii viidiyoo kana kalee halkan istiraa oollee achuma bullee jechuun danda'ama. Innaa akkuma argaa jirtan kunoo daabbollee diffaan deemnee daabbollee diffaan deemnee jechuudha. Kottaa nyaadhaa illee asumaan jechuudha. Akka argaa jirtan kunoo daabboo diffachuu hin dandeechanii gasteeriidhaan hin diffee jechuudha. Innaa maal isin jechuu barbaadetanii kottaa nyaadhaa isin jechuu barbaadu. Walumaa galatti istiraa keessa jirra jechuudha. Istiraa iddoo ijoollee bakka baay'ee bareedaadha. Bakka bishaan daakumsaa akkas waan akkasii jiru jechuudha. Innaa taansuudhaan immoo gara sa'a kiyyaatti isin deebi'a. Dubartii kana kaa'u yoo sakatta'anu dubartii kana namni hundi xaraxaree ka'anii poolisiin qabe. Gaafa poolisiin qabu dubartii tana erga poolisiin qabeen boodatti poolisiin hunduu xaraxaree paaspoortiin kun sirumaa biyyuma waanuma ishii fidde garan beekanii jechuudha. Afaan ishiin haasoftu namaan hin galtu, Ingiliffaan haasoftu, wanti ishiin haasoftu namaa walii galuu dadhabde. Achumaan bakka dubartii kana poolisiin qabee mana tokkotti hidhe. Mana seera itti dirqama seera jala oolu. Mana tokkotti galchanii hidhan. Yoo sa'aatii 4 akkas turanii wannoo kana dubartii kana bira hin dhaqanii karra jalaa baruudhaaf gaafa dhaqanu dubartittiin tun mana hin jirtu. Dubartiin tun mana hin jirtu. Sirumaa jechuudha achi baate bakka ishiin buute hin beekamu. Innaa waan baay'ee nama rifachiisu uummanni rifatee nahee bakka siruma nahee jechuudha. Bakka uummanni sirumatti nahee jechuudha. Innaa baay'ee tokko sodaatanii turanii akkuma akka miidiyaa irratti jechaa jiranillee afaan Ingiliffa isaaniitiin warroonni Ameerikaa dhugaa dubbachuudhaaf naasuu hedduurra kan jiran akka dubbachaa jiranitti naasuu hedduutti dhaga'ame. Ameerikaa maaltu deemaa jira, maaltu nutti galee, maaltu nutti dhufee kan jedhan sila nutu abduu keessa jira moo sila maalumatu nutti dhufe jedhanii hedduu yaadda'aa jiran jechuudha. Innaa dubartittii kun bakka isheen buute haga ammaa dhabamteerti, haga ammaa argamne har'aa fi kaleessa kana barsaa turanii miidiyoonni hundi isaatu gabaasee jira wanta kana jechuudha. Namni tokko tokko hagiiga siin jedha. Hagiiga yookiin fakkeessanii waan akkasii gochuu hin danda'u jedhanii hagiigaa miti garuu kuni waanuma jiru addunyaa irratti mul'ifamee dubbatamaa jirudha jechuudha. Kanaaf namoonni hanga ammaatti rifaatuu baay'ee irra jira Ameerikaan jechuudha. Akkasuma Ameerikaan yeroo namoonni beeksisallee baasanii jiranii dubartii tana namoonni argitanii birrii biiliyoona olitti kan lakkaa'amu isin kennina jechaa jiranii dhugaa dubbachuudhaaf dinqii baay'ee irra yookiin immoo cinqii baay'ee irra jiru jechuudha. Maaliif rifaatuu baay'ee irra jiru jechuudha. Walumaa galatti Ameerikoonni warri Ameerikaa
cinqii baay'ee rifachuu baay'ee irra jira jechuudha. Maaliif wanta akkasii tokko biyyas namas qunnamee hin beeku bakka ishiin buute si hagammaa wanni argame takka hin jiru. Kaameera illee dirqama kaameerumti kaameeraa ishii qabuudha. Kaameeraan hin qabu namni gizee ba'ullee yookiin kaameeraan nama qabaamate ishii kaameerumti sun illee arguu dadhabe. Kaameera maalillee ilaalaniitillee biyyoota keessallee biyya guddatte waan ta'eef biyya keessatti kaameeraadhaan bakka barbaadde argitaamate hin jiru siruma ishiin jechuudha. Sila namni kun seexana deemamoo jara keenya ani waan isaatu naagaluu dide barri keenya kun karanne deemaa jiru iyyuu naagaluu dide dhugaa dubbachuudhaaf. Inde seexanatu deemee achi dhaqe moo seexana moo maal ishiin kana akkasumatti achi geesse mana keessan lafa lixximoo ol barartee baddemoo eessa buute dhugaa rabbi nama dinqa kun dinqii guddaadha dhugaa rabbi. Inde nama rifachiisallee dubartii kana akkuma nama tokko hidhanii balbalatti qullufanii biraa deeman yoo ta'u sa'aatii 4 turanii namni kun kaa jechuun namni yookiin hin nyaata hin dhuga waan akkasii jechuus danda'u kan gaafachuu danda'u ta'a. Yoo dhaqanuu ishiin hin jirtu jechuudha. Yeroo ammoo yeroo sanuyyuu gaafatanii yeroo paaspoortii harkaa fuudhan gaafa gaafatanii maal jetti hin dubbattu ግን ኦፍማ ሺቲ ፋሶፍት አከልማን ሀሶፍት ማለ ወነ እሺን ሀሶፍት ሰነም ተኮ ቤኩ ሂንደንዴ ወነ ተክ አክሽን ማለ ለማውል የገሉ ሂንደንዴ ቸቹ ድባርቲ ተና ቴምፖራሪ ረስኒ ወደ ድባርቲ ተና ቸቹ አኩማሞ ቪዲዮ ረተርስ አርጋ ጅርታን ቸቹ ድባርቲ ተና ዋን ባኤ ድንቂ ተቶኩቱ አሜሪካ ከሰቲ ኦማሜ ጀቹዳ ነመሪፋቺሰዩ ዱጋረቢ ነመሪፋቺሰ ኩኒ addunyaan gara makka deemaa jirtullee nuufillee galaa hin jiru dhugaa rabbii anuma tanaallee naa galaa hin jiru ani waan haqiiqa wayisis natti fakkaata haqiiqa jechuufis akkamitti haqiiqni xiyyaara yaabbattee dhattee boolee buuti haqiiqa illee miti kuni yookiin seexana ta'uun oolu baadhillee jettee naan hin jedhini seexana ta'uun oolu dhugaa rabbii seexana yookiin maajikii godhattee seexanni olii gaddeemitti moo maalidha kun sila lafa urtee baate moo mana olurtee baate moo lafa urtee galseente waan ma haga amma biyyattiin waan kanaan yaw namoonni dhaggeeffatan yookiin immoo gara tuktukii fa'aan gara feesbuukitti sirriitti gabaafamaa jira jechuudha. Ingiliffaan sirriitti gabaafamaa jira jechuudha. Akkasuma immoo warroonni Oromoo siikan gabaasan hedduutu jira. Akkasuma namoonni Amaariffaan Ingiliffaan warroonni hundumtu afaan Arabaatiin wanni hunduyyuu akkuma amma afaan Arabaatiin dhageechan hundi isaanii himaa jira jechuudha. Hundi isaanii Instagiraamii, Tiktokii, Yuutuubii, Feesbuuk irratti Snaap wannumti irratti poostiin taatu Tuutarii irrattis wanni ishee irratti poostiin taatu hin jiru jechuudha. Addunyumatu itti raasaa jira jechuudha wanta kana. Gin nama dinqa. Maaliifi waan sirrifachiisu dhugaa rabbi sirrifachiisne amma wanni kun jechuudha. Sila eessa buute mee namni erga gisee paaspoortii ishii fudhate garuu paaspoortiin ishii kan maqaa dha'u biyya addunyaarra hin jiru. Bakka ishiin dhufte muuji. Kuni kaa seexana taatee lafa jala baatee dhufte muuji kaa minaalbaata ani waan akkasii ta'etti jedhee shakkaa jira yuuni. An akkasitti shakkaa jira dhugaa dubbachuudhaaf. Inna maaliif isin hin jedhu namni akkamitti xiyyaara yaabbattee dhuftee paaspoortii bakka booletti buutee achi paaspoortii ishii yoo sakatta'amu sababa saniin qabamtee gaafa immoo mana hidhaa galtee mana hidhaa san keessaa bakka ishiin buutu dhaban akkasuma kaa namni kaameeraan biyya guddatte dhiisaa biyya xiqqishuu keessattuu kaameeraan nama qabuu danda'amate ishii kaameerumti sun gara ishiin garagaltee illee hin agarsiisu. Ani digimtii godhattee deemti ta'e namni akka nagarri ta'e ani bubbeedha ta'e qilleensa ta'e seexana ta'e waan mashiin agarra ammaa nama fuullayyaamaa hin jiru wanti isheen bakka isheen geessatti haga ammaa hin argamne namni agartanii jechaa jira mootummaan achi jechuudha. Addee waan baay'ee cinqamee sila nutti lafti garagalte moo maalumatu nutti dhalate kan jedhu Ameerikaan yaaddoo guddaarra jirti jedhanii jiru dhugaa rabbi hedduu takka nama bakka nama rifachiisa kun dhugaa dubbachuuf innaa akkasii bara keenyatu bara dhumaatiin itti fakkaate waan baay'eetu dhufaa jira yoo lubbuun teenya jiraatte ijoollee waa hedduu dhageenya yoo lubbuun tunu jiraatte jechuudha. Innaa akkasii jedha hordoftoota kiyyaa akkasuma warroonni chaanal kiyyaaf saaraa taatan immoo sabskiraayibii gochuudhaan maamila keenya taa'ee warri ta'aa jirtanis galatoomaa ulfaadhaa waaqayyo sinaa eebbisuu eebbifumaa isiniin jechuu jaaladha. Akkuma argaa jirtan kaarraas tiraahaa qaleel galees tiraahaa turree akkasitti kunoo abdiisa illee abdiisaa warri hin beekne illee kunooti
abdii sana amma guddattee jirti galata waaqayyoo kunoo mucaan guddatee jira dargaggeessa ta'ee jira akkuma argaa jirtan jechuudha kun immoo obboleessa isaati akkasitti achitti shaasha shambaa jecha oollee jechuudha kaayaa guzee tokko maatii wajjin yeroo deemte shaashambaa jetta jechuudha innaa akkasitti fataa jennee jechuudha walumaa akkana fakkaataa sinin jedha oduu tanan dhaga'ee sin jedha kaakalee sosoo mana jiraadhe kalee sinii waraabee ture garuu kaleessa waan hin turreefanii yeroman deemu ta'uun arga waan ta'eef dhiyeessuu hin dandeenye. Innaa akkasii sinin jedha hordoftoota kiyyaa koottaa daabbollee nyaadhaa sinin jedheen jira durattuu jechuudha. Daabbollee tolfadhaa ijoollee gasteeriidhaan ferni jala galfadhaa daabbuma difoodha jechuudha. Innaas tiraatti tolfannee deemne kanaafni fi niitii qofas nyaata fi miceeyyoodha. Innaa akkasii sin jedha chawu chawu baay'ee aga viidiyoo biraatti deemuutti.